أنا أرثوذكسية. أرثوذكسية. سيجافا نمو نجافا تجافي. أنا سنجافة شنفي. هيا رجاو جنو جافا دون ناري نمو. أما نجا نجافا تين بودنوم No, بتبتين no, سوتا no, كسمة. no. Enaaru gaaffii sin gaafadhu baastannaa dubbistanii hubachuun fi annis jechuudha. Tokkoffaa irratti suuraa fatihaa irratti suuraa fatihaa lakkoofsa suuraan fatiyaan hin jirtu quraanarra. Jira fatihaa jira. Fatiyaan hin jirtu. Jira fatiyaan jira. Hin jiru fatiyaan. Fatiyaa jira malee. Okay, fatihaan dogongora kan koo ta'uu danda'a mungkin fatihaa. Akkas waan hin jirre hin jira jedhee. Okay, lakkoofsa jaarratti. اهدنا الصراط المستقيم يا ربي قراك ديلا رتنو قدابي مال جتو ناقل اك دبس شان منامنين قبا نتيم تارتي شان منامني ايه واشان نسي قافت شان ميبي جاو منامني اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أيه جرى كرا سري نقاجلتي كرا سنة كيست نناكي يسرتي قد ندابي دابر ننتم راخا ننتم مرة سورة فاتحة جرى كرا سري نقاجلتي كرا سنة كيست نغنكي nugannaqi isirratti gannu dhaabi qajeelumas nuuf dabali karaa sirrii jechuun karaa ifaa galaa kan jallinni keessa hin jirre jedha innis islaama isa rabbiin nabi muhammadiin sallallahu alaihi wasallam ittiin ergeedha jedhe. Okay. karaa sirrii ta'etti nu deebisee jechuun yaani islaamummaa karaa sirriidha jettanii amantu miti. Islaamumaan sirriidha karaa sirriiti islaamummaa malee. Okay, maal karaa sirriitti jedha gaashi. Irratti nu gajjabeessi karaa sirrii kanarratti. Inkadha rabbi irra kadhatta ka. Qaxxitanya mangad miraany jedha akko. Karaa sirrii kanarratti nu gadhaabi nu garraggaasisi keessa nu naqi irraa nu dabsin jechuu. Eega karaa sii kanne rabbiin irra nu jiraachisi jechuu. Maal dubbiste? Badiin maali? Yaa du'aa rabbi amma fayyaa qabdaan miti. Fakkeenyaaf fayyaa qaba. Abdii baasime. Yaa rabbi kiyya waaqayyo fayyaa kiyya naa kan fayyaa hin kadhattu. Dubbisa fikati. Nan kadha. Dubbisayya. Waa kana bareeda abdii. Okay. Dubbisee rashin. Eshi suuraa sadi suuraa Badii kana maali? Fiigale. Naaf galeera. Eshi sunna nabii irratti naaba sunna nabii Daawud. Sunna nabii Daawud soddomas. Bani dubbisa. Saddeettamarratti. Ansel kita kok kaba kamitan dubbisa. Baasi dubbisa harka kitaaba. Ndee Quraanis naaf jiranti dubbi baasaati dubbisa. Sunana hadisa. Sunna nabii Daawud. Sunna nabii Daawud war Quraana mi bar. Hadisa rasuulaati. Hadisa sata'oo ka amantaa keessan ko sin gaafadhe rakkoo qaba. Arabiffaan jira Arabiffa beekta. Amaariffaan jira. Ingiliffaan Amaariffaan hin jiru eenyu dubbi Amaariffaan eenyutu godhe hadisne eenyu jijjiire. Indi transfer tani godhi kam. Hin jiru yoo ati godhatte malee hin jiru Arabiffaan jira. Hin jiru Ingiliffaan jira malee. Amaariffaan hin jiru. Dubbisi maal jira? Siif hima. Dubbi kaayyoo isaa maal jira atummaan Ingiliffaan kan dubbisan dubbisime. Ana kamitan si dubbisa silkii tokkittiin qaba koo kanaafan si gaafataara baasii. No gabbu deeqaa takka keessa telefoonii keessa deemi deeqaa takka dubbisi deebi. Achi booda yaada ijoo irraa qabdu hadisni akkana jedhaan hun jedhe siif himna. Okay, say Muslimoo. Innis asas naa dubbisi ka.
dubbisiiti ijoo yaada waan ani si gaafataru kuna dubbisaa kasin no xiyaaqee alla amma xiyaaqee ana kana godham Maatiyoo Yohaannis miiraaf akkana dubbiseetiin akkana jedha naaf hin galle gartee maal jechuudha akkana namni nama gaafata na dubbisaa qofa miti maal dubbistee dhuftee mi asiin dura dubbisne na dubbisaa miti ka na dubbisaa jedhaan jiraan dubbisaati maal jechuu akka jedheen maal jechuudha ati osoo TikTokin seenii dubbiste moon dubbisne dubbisi angatiin dubbisi maal jedha na gaafa dubbisi maal jedha bakkisan no at kitaaba kee baaste dubbisuu kee barbaada ani kitaaba atummaan ta dubbise sanatti miti akkas jedha akkas hin jedhuun siin jedha maaf didda ani immoo wangeela mana kiristaanaa dhaqee boqonnaan wangeelli keessan akkana jedhaa jedha dubbisi bakka kamitti akkana irra dubbiseetiin kun akkana wangeelli keessan akkana jedha Yesuus hin duune du'ee du'aa kaafame Waaqayyo kaase akkana jedhin dubbisa nu dubbisi ka ani sinitti meeko baaftani dubbistani natti mukan qabdanu sini mala naami maal okay ati osoo hin dubbisin osoo hin anabbabin na dhaggeeffadhu abdii sirrumaa miti osoo hin dubbisin lakkoofsa qofa maana qarata maal jedha adiisin san ati waan siif hin galle takka maana fidda maal jedha natti dubbadhu akkana jedha akkas jedha ana fingalle afisin gaafataramti se warra amantaa kanaatimti nu amantaa qajeelarra jirra artaninti amantaa qajeelarra jirtani anin beeku baruufanimti kanaana natti maakama waan jedhu suuraa isaa sunna isaa sittime suuraa sittimeera akkasiin jedhe ila fakkeenyaaf karreefuu dubbatte fakkeenyaaf quraana boqonnaa bismillah lammaffaa bismillah tokkoffaa suuraa faatihaa ayata san isa gaafatte san karaa sirriirra nu qajeelchi jechuun irra gannu dhaabi jechuun akka ta'e gaaffiin gaafatte dura siigaleera kan dursa gaafatte sun islaamummaan akka karaa sirrii ta'e siigalee no qaxxitanya መንገድ ምራኝ ጀል አማሪፋን ቀጥተኛ መንገድ ምራኝ jechuun immoo karaa daandii sirriitti naan jedhechuudha saanti argitee sanuu hin hubannee jechuudha argitee sanuu hin hubannee jalqaba irratti hubadhe qaxxitanya መንገድ ምራኝ jechuun maal jechuudha ubadde jecha irtaami ayyee dhaggeeffadhu qaxxitanya mangadiin suni rabbiin quraana keessa kan dubbate hiika gabaabaa dubbiste malee hiika gabaabaa yookaan ammoo wardi baay wardi kanii kame dubbiste malee galma dubbii sanaa siin galle kanaaf quraanni akki jedhu yaa rabbi keenya karaa qajeelaa nu qajeelchi ammallee irratti nu jabeessi jechuudha karaa diriiraa jeellina hin qabne kan haqatti nu geessu nu qajeelchi jechuudha karaan sun ammoo karaa warra ati qajeelchitee kananii jirtee akkasumallee islaamummaa jechuudha jedha ayanni islaamummaa kanarratti gannu dhaabi jechuudha jedha guutuu isaa yoo dubbistee jiraatte jechuudha siigalee kanaafuu karaan qajeelaan sun islaamummaa irratti nu dhaabi jechuu isaati akkasee gannu dhaabi fakkeenyaaf islaamummaa irratti otoo jiraannu gara biraa kiristaana nu gootee yookaan ammoo yahudaa nu gootee nu najjeessu islaamummaa irra gannu dhaabi jechuudha. Okay. Amma fakkeenyaaf gara Finfinnee deemu jira mangalaa karaarra jirta konkolaataan yaa Waaqayyo karaarra jirta karaa kanarraa Finfinnee nu geessi jettee hin kadhattu. An karaa Finfinnee nama geessu karaa daandii sirrii ta'uu isaa yoo hin beeke maafannee. No san sirrii Finfinnee deemu deemta guyyuu Finfinnee dheeyta. Finfinnee kaatee mana fira keetii iddoo mana barumsaa feetu konkolaataan deemu jirta karaarra deemu jirta yaa Waaqayyo karaa kanarratti hamtuun hin fidini Finfinnee nagaa nu galchiin jettu. Nagaan nagachi jechuun an danda'a garuu immoo karaa nagaan hin jirtu nagaan duraan nagaan deemutti hin jirtu. Nagaan nan deema. Nagaan nagachi jechuun an danda'a. Maaf nagaan nagalchetta deemu jirta duraanuun ni galta. Nagaan jechuuf ikkoo sirrii jechuun tokko miti. Okay galatoom nagaan qabdu. Sirrii ta'e kanan deema. Yeroo kadhattu san nagaan qabdu. Akkam? Nagaan qabdu maaliif kadhatta nagaa? Yes. Akka nagaadhaan galuuf kan nagaa gaafa. Akkas jechuun akka nuti sirraan jallanne nagaan karaa sana jiraannu akka irraan gorre islaamummaa irraan gorre kiristaana akka hin taane akka irraan damne irra nu raggaasise islaamummaa irra nu jiraachise nu ajjeese jechuudha kanuma karuma sana irratti islaamummaan alaa miti. Galee fakkaatti. Okay. Jechi koo edda karaa sirrii ta'e maaliif karaa sirrii jechuu danda'e? Hin kadhatan ka eega sirrii ta'e okay ati eega Yesuusin hin kadhattu har'a? Yesuusin kan gooftaa nama namti gooftummaa ta'uu isaa amane. Na waan si jedhe jireenya bara baraan kadhattu.
jireenya bara baraa kanan kara dhugaa goofti karaa sirrii na qajeelche deemu. In karattu waaqayyoon akka gartee jireenya bara baraa jireenya gaarantii jireenya si kan namee jiraame jedhama. Abduu kun ko kadhaa miti. Maali kun? Tikikkilenyaa mangad miraan jechuun ko kadhaa miti. Oh maali yaa waaqayyoo ki tikikkilenyaa mangad miraan jechuudha. Abaarsa. Tikikkilen. Abaarsa. Maali jechuudha maali duuba maali waan karaa tikikkilen mangadiin maali? Karaa sirrii ta'e na hordofsiisi. Karaa sirrii ta'e kadhamoo kadhaamiti akkasii galee mana naa galee sirrii ta'u karaa sirrii ta'uu isaa adda barate karaa sirrii ta'e na hordofsiisi maaliif jechuu danda'ee dhagaafi. Irra na raggaasisi irra na jiraachisi. Irra na keesse eegarra na keesse karaa sirrii kanarraa nan dabsini karaa sirrii kanarra na kaayi jechuudha. Karaan biraa hedduu jira kiristaana kan horii gabbaran kan ji'a gabbaran kan qaama saalaa gabbaran kan siyaasaa gabbaru namni. Keetti aanuun dubbisne aayaa. So kuni kanumatti rakko jirtama namni afaan beeku kadhata beeku waan sirrii beeku isa hin dhibu. So kana boqonnaa sana kanane kana hadiisa dubbise mami hadiisa dubbise. Eshi qabotte takka hadiisa baasuun danda'utti miti. Dubbise ka ati gadi bu'ii dubbise ol deebi akkana jalaa jedhamee jechuma tokko qaalii tokko irraa jedhe isa sanirraa. Okay bu'ee dubbise dhufeesitti muudha. Akkas asuma keessa taa'e gadi bu'ee hin baatu asirraa geessa jawwaala kee keessa seenii dubbise. Okay. Nazir kan nagaan sirifaa ta'u kam? Nagaan sirifaa ta'u. Malumaanu. Amma nagaan nu gaafattanii boodarra muka nutti hin cabsina. Naguma sin gaafanne akkama. Galata akkas abshira eebbifame nagaan sirifaa ta'u daraaraa akkamati. Yeroo baay'ee si hordofa. Baay'ee maaliif goota obbo waa xiqqashuma hordofe. Si hordofaa jira. Kabaja amantii keessan kanaaf oromummaan akka kabajnu nu godha innis seenaa yoo namni beeku amantii islaamummaa isiniif ni kabaja. Dhuga. Garuu yoo ati kan macaafa qulqulluutti baatee kan qoostu ta'e akka nuti namoota islaamaa qeerroo haaraa argee awwada ajjawaar raayyaa abbaa macaafaa amantii isaanii akka arrabsinu nu godha jechuudha. Kana jechuun ati gadi baatee wangeela isa qulqulluu macaafa qulqulluu dogongoraa asitti dogongoraa jettee namoota 300,000 amma wanni kee kanarra jiru barsiifte eenyudha? Ati inni Albert Einstein warri ati eenyu kanatti dogongora macaafa qulqulluu. Okay, sigarsiisoo ma dogoggora ammas sigarsiisoo. If you are a Kobe generation, let me preach when ka suuta ka abi nagaan sifaata waan jettee amma deebitee mukaan nu waraani suuta ka gobasi darara ko mana keenya dhufte you are a guest keessummaadha. Sisimanne meedha bodu. Een qoosu. Akka qoostu yookaan akka gaistu hin barbaadu. Dogoggora si argisiisuu macaafa keetirraa sigarsiisuu.